lixa wallaggaa fi qellama wallaggaa keessatti ajjecha saamichaa fi manneen qonnaan bultootaa gubuun hidhattoota sirnichaan raawwatame. Jaaliraan gameessaa guutuu gabaasa kana akka nutti isiniif dhiyeessite. Bulchiinsi abbaa irree impaara Itoophiyaa abiyyi Ahmed ergamtoota saaqee uummata Oromootti bobbaasuun Lammiilee nagaa irratti ajjeechaa suukkanneessaa reebicha hidhaa fi manneen uummataa ibiddaan barbadeessuun ilmaan oromoyyummaaf gadoon saaxiluu kan yeroo kamuu caalaatti jabeessee jira haaluma kanaan bitoota saddamii shan kuma lama damii afur gooneelata wallaggaa aanaa begii ganda xiilloo iddoo addaa naannoo nooraa naqa fardaa jedhamu keessatti manneen qonnaan bultootaa gubuu fi saamicha raawwatan namoonni manni jalaa gubate obbo Haaruun Osholoo fi Obboo Habiib Amadee Sharip yoo ta'an. Nama maqaan isaa Yonaas Taaddasaa Taasisaa jedhamu jalaa loon lama fudhatanii deemus maddeen gabaasan oduuma walfakkaatuun bitoota saddamii afur kuma lamaaf dammii afur gona qilleewwan laggaa aanaa gidaamii ganda gaara kormaa iddoo addaa waraagoo jedhamu keessatti saamicha manneen gubuufi ajjeechaan hawaasa irratti raawwatee jiraachuu maddeen keenya gamasii gabaasaniiru. Walumaa galatti maqaan namoota manneen jalaa gubatee nasaraddiin maamul mul'ataa xiqqii gamulaa tafarraa. abdurahmaan abdii isaa xaafaa waldee kennisaa ashannaa fi waldee yoo ta'an tashoomaa gindaabaa Ciibsaa jalaa mana gubuun midhaan jalaa fe'achuun loon afur jalaa oofatan akkasumas Abdulqaadir Kumarraa jalaa qotiyyoo lama kan oofatan yoo ta'u Dassaalen Garbaa fi Sayyid nama jedhamu jalaa ammoo mana isaanii jalaa gubuun ajjeesanii deemuu maddeen arraata biyyoolessa oromiyaatti maniiru Kaadiroonnii fi milishoonni sirna BBI godina baaleelixaa lixaa aanaa aarannaa bulluu keessatti uummata xaawudha gariin ammoo. reebichaan dararaa jiraachuun dhaga'ame. Jaalal gufaa diinaa waan qindeeffate qabama. Mata nagaa saamuu hidhuu ajjeesuu fi qabeenya isaa barbadeessuun akka waan jabina isaa ibsuutti kan fudhatu bilisiginnaan afaan qawween gabroomsuu irra darbee Yeroo ammaa kanatti immoo hiyyummaa amaa keessa galchuuf carraaqaa jira. Akkasumas saba Oromoo maqaa ummata qooduun garee paartii isaanii deeggaruu fi maatii milishootaa qofaaf taa'oo kennuun Gari immo dor ka churre bi chere tera wa chajiram. Alu makana ambi tote isa dide me shambar kubla maf dide haran na ganda hawa jiddi ke sati. Ummata de gara isa ni tev ta o ken nun gari immo ga dor ka tani tu ummatin akam wal chalo hundu mafu ken namu ka baje ganda o la so mal jira ta to ka kam dubba ta je chun. Rebi cha ulfata irga irangya ni indi ga Wayitaa aatti nama kanaa ilma ishee lafatti argitee wayta iyyitutti bulchaan gandichaa Amiir rashiid jedhamu. Ija keessa ilaaluun itti kolfee itti qoosuun arrabsee bakka sanaa deemsise jechuun maddeen keenya gabaasan. Oduma wal fakkaatuun achuma goodina baalee aanaa dalloo mannaa keessatti gandoota akka gongomaa cirrii fi malkaa amaanaa keessatti dargaggoota dogdoqqee oofuun of jiraachisan irratti. Tiraafikoonni daandii gubbatti ba'uun maallaqa irraa guuruun dararaa jiru dargaggoonni miidhaan kun irra dhaqqabees biyya abbaa keenyaa irratti hojjennee jiraachuu dadhabne jechuun aanaa isaanii gallakkisuun gara biraatti godaanaa jiraachuu maddeen keenya ooennee miti himan. Dargaggeessi tokko godina lixa wallaggaa aanaa mana sibuu keessatti waraanaa fi abbiippiin ajjeefamuun bineensaan nyaatame

dabarru manni maree nageenyaa UN Gaazaatti hatattamaan dhukaasni akka dhaabbatu yaada furmaataa raggaasise. Jaalboree addunyaa guutuu gabaasa kana akka ta'an nutti isiniif dhiyeessa. Manni maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii gaazaatti hatattamaan dhukaasni akka dhaabbatu gaafate. Kunis erga amerikaan ejjennoo ishee ammaan dura qabdu geeddaruun seera kana kuffisuu dhaabuu isheetiin ragga'e. Kana malees sanadni seeraa kun namoonni butamanii fudhataman hatattamaa fi aal tokko malee akka gadhiifamanis ni gaafata. Waraanni kun Onkoloolessa keessa erga jalqabee booda manni maree nageenyaa murtee dhukaasa dhaabu irratti waliigaluu dadhabee ture. Murteen USA kun adda addummaa ejjennoo michuushee Israa'eliin wajjin dhimma aleellaa lafoo gaazaa keessaa irratti qabduu bal'achaa isaa agarsiisa. amerikaan sagalee kennuu irraa kan of qusattee ogguu ta'u miseensonni 15 Manni marichaa murtee kana deeggaruun sagalee kennaniiru. amerikaan ammaan dura sanadoota seeraa Risoolushiin dhukaasni akka dhaabbatu gaafatan kuffisaa turte. Maaliif jennaan manni marichaa dhukaasa dhaabuu fi namoonni atattamaan gadhiisan Israa'elii fi amaas gidduutti wayita deemaa jirutti murtee akkasii dabarsuun sirrii miti jechuun mormaa turte. Haa ta'u malee guyyaa kamisaa isaa wiixanii ofii qopheessitee mana marichaaf dhiyeessitee turte. Xineen kunis yeroo jalqabaaf dhukaasni akka dhaabatu kan gaafatu ture. Kunis ejjennoon Israa'elii fi qabu akka jijjiirame kan mul'isu ture. Amerikaan gaazaatti namoonni du'an lakkoofsi isaanii dabalaa dhufu irratti Israa'el irratti ceeqa dhiyeessuu jabeessaa jirti. Akka ragaan ministeera fayyaa Amaasiin hoogganamu himutti gaazaatti aleellaa qilleensa irraa Israa'eliin namoonni kuma soddomii lamaa ol lubbuu dhabaniiru. Kanneen keessaa garri caaluu dubartootaa fi daa'imman. Amerikaan kana malees Israa'el dhiyeessii gargaarsa namoomaa irrattis ni qeeqxi Lammiileen bulchiinsa kana keessa jiran hundi biyya nyaataa amaa keessa jiru jechuun